sagantaa VOA afaan Oromoo. Akka mooltan hordoftoota keenya oduun ammaaf qabnu kunoo kanneen wal waraansaan qeerraa buqqaan deebisanii dhaabuun ilaalcha guddaan kan itti kennamuu qabu ta'uu pirezidantiin Itoophiyaa Saahilawarq Zawudee yaadachiisan. Kanneen qeerraa buqqaan qe'ee ofitti deebisuun akkuma wal waraansaa ulfaataa ta'uu kan ibsan pirezidaanti Saahilawarq lammiiwwan Itoophiyaa birmatanii buqqaatota kana deebisanii dhaabuu keessatti akka hirmaatan waamicha dabarsaniiru. Magaalaa Dirree Dhawaa keessatti ayyaana sabaaf sablammootaa kabajame irratti haasaa kan dhageessisan pireezidantittiin yaadi biyya diiguu jedhu sammuu nama mara keessaa baduu akka qabu tuqaniiru. Haasaa isaanii kanaanis kanneen wal waraansa kaaba Itoophiyaa gaggeeffameen qeerraa buqqaan dursi kennamuufi akka qabullee yaadachiisanii jiran. Waliigaltee biyyoolessaa uumuu irratti hojjetamuu qaba ka jedhan pireezidantittiin kun waliigalteen biyyoolessaa biyyoota kabiroo keessatti illee bu'aa argamsiisee arginee jirraa jedhan. Wal waraansi kaaba Itoophiyaatti gaggeeffame akeekisaa biyya diiguu waan tureef kan ittisuuf mootummaan Itoophiyaa tarkaanfii fudhachuusaa ibsaniiru. Ayyaana sana irratti kan argaman ambaasaadar Diinaa Muftii ayyaana sabaaf sablammootaa kabajuun eenyummaa keenya waan calaqqisuuf akka hojii gaariitti ilaalamuu qabaa jedhan. Ayyaana har'aa kanarratti waraqaan qorannoo mata dureen sabaaf sablammoota Itoophiyaa qooda isaan jiraachuu biyyaaf qaban jedhuun qophaa'ee dhiyaatee jira jedha Addis Chakkoon Dirree Dhawaarraa. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed boqonnaa injifannoon tumsame jechuun ibsa kennanii jiran. Itoophiyaan gootota ijoollee isheen kabajamtee ni jiraatti. Itoophiyaa dura dhaabbachuun ni danda'ama ta'a garuu injifachuun har'as hin danda'amu kaleessas hin danda'amne jedhan muummichi ministeerichaa ibsa fuula feesbuukii isaanii irratti maxxansaniin. Diina biyyattii waraanuuf ka'etti duuluuf adda waraanaa deemuuf beellama nuti qabanne diina boqoo ennaa cabsu Itoophiyaa garuu ol qabeera jedhan. Waamichaan godhe simattanii lubbuu humna qabeenyaa beekumsa yeroof oguma keessaniin deeggarsa kagootan mara galateeffachuun fedhaa jedhaniiru. Akkuma kanaan boqonnaa jalqabaa xumuree yeroo murtaa'eef waajjiratti deebi'uu koo innaan ibsu har'as ta'e gara fuula duraatti diinonni keenya humni isaanii dadhabee daandii jibbaaf dubbii dhiisanii daandii jaalalaaf nagaa hanga isaan filatanitti qabsoon keenyatti fufa jedhan. Gara qabsootti kaseenne dhugaa qabannee waan ta'eef waaqni Itoophiyaa akkuma durii nu waliin ture dadhabina keenya nu jabeessee uummata keenya daangaa hanga daangaatti sossooseera. Lakkoofsaaf dandeettii raayyaa ittisa biyyaa dabalee jira. Laphee keenya gootummaan akka guutu godhe injifannoo Itoophiyaa ijaan nu agarsiisee jira jedhan. Qabsoon hin xumuramne ka jedhan muummichi ministeerichaa naannoleen bilisan baane jiru. Humni amma qormaata nuti ta'e deebi'ee qormaata Itoophiyaa akka hin taanetti furmaata waariinsa qabu kennuu qabnaa jedhan. Kanneen manca'ee deebisanii ijaaru, kanneen qeerraa godaanan deebisanii dhaabu, hojii misoomaaf bulchiinsa gaarii kan kana duraa caalaa saffisaan hojjechuutu nurraa eegama jedhaniiru. Qubsuma Dirree Dhawaa fi Qolojjii keessaa waggoota 4 oliif baqattoonni jiraataa turan ofii isaanii akka danda'an taasisuun hin danda'amne jechuun komee dhiyeessan. Aangawoonni mootummaa baqattoonni Dirree Dhawaa turan deebisanii dhaabamuu isaanii dubbatanis baqattoonni kun garuu deeggarsi ta'e jedhame ga'aa miti jedhu kanarratti oduudhaa booda gabaasa bal'aa qabna. Shakkamaan of wareegaa ta'e tokko konyaa Kisumuu kadaangaa Ugaandaa jiru irratti ofiisaaf kanneen biroo 2 roobii har'aa galaafachuusaa aangawoonni Keeniyaa beeksisaniiru. Poolisiin Keeniyaa akka jedhetti shakkamaan sun ka Somaaliyaa keessa maadheffate miseensa garee shororkeessaa Al-Shabaabi. Shakkamaan kun kibxata kaleessaa halkan boombii dhoosuudhaan ganda Kaamloomaa dhiya Keeniyaa keessatti namoota 2 ajjeesee 1 madeessee jira. Ajajaan poolisii konyaa Kisumuu Riichaard Neenyoo haala isaa ennaa ibsan. While he was talking to the neighbor, suddenly the ID went off, killing him instantly. And the wife of the owner of the house, the neighbor, and also injured the neighbor and the daughter. The neighbor, while being rushed to hospital, died on the way. The daughter is admitted in hospital, but in stable condition. Hollaatti utuu dubbataa jiru dhuka'aan dho'uudhaan ofiisaaf haadha warraa hollaasaa galaafate. Hollaasaa kabiroof intala isaanii madeesse. Namni hollaasaa ture sun mana yaalaatti utuu geessamuu karaatti du'e. Intalli isaanii immoo mana yaalaa keessatti wal'aanamaa jirti jedhan. Ittaanaa hoogganaan poolisii naannoo James Okoth raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti shakkamaa akka ta'e John Ondiek
baatilee hedduuf erga dhabamee booda kibxata kaleessaa naannoo sanatti argame jedhan. Baatii hagayyaa keessa Ondeeg qe'eetti deebi'ee ture. Manarraa fagaadhee jiraachuun jibbee jedhan. Mana ijaarratee naannoo Kaatiitootti gale ka jedhan hoogganaan poolisii kun hanga kaleessa galgala balaan sun uumametti eessa akka inni ture hin beekamu ture jedhan. Haleellaa sanaafillee maal akka sakakaase poolisiin hanga ammaa addan baafatin jira. Kurna tokko waliif gareen Al-Shabaab dargaggoota Keeniyaa filachuudhaan humna isaa jabeeffachuuf akkasumas loltoota Keeniyaa kanneen mootummaa Somaaliyaa deeggaruuf Somaaliyaa keessatti bobba'anii jiranitti fuulleffataa ture. Kan murtiin itti murame ilmi pirezidaantii Laayibeeriyaa duraanii ka Charles Taylor abbootiin alangaa dhimma isaanii karaa dogoggora ta'een dhiyeessan jedhan. Charles Macarthur Emmanuel Taylor kan maqaa Roy Belfast jedhamuun beekaman mana murtii federaalaa United States kutaa Floridaa keessatti bara 2009 hidhaa waggoota 97 kan itti murame paaspoortii sobaan Ameerikaa seenuuf yaalan jedhamuun ture. Boodarras yakka dararaa raawwatan jedhuun himataman. Abbootiin alangaa dargaggeessa ka ta'an Taylor bara bulchiinsa abbaa isaaniitti gaafatamaa kutaa farra shororkeessummaa ta'anii ennaa hojjetanitti dararaa raawwatan jedhan. Kan isaan himatamanis akka seera United States kan dararaa biyya alaatti raawwatame ilaaluutti. Kunis lammiin Ameerikaa tokko yookaan namni Ameerikaa keessa jiru tokko yakka biyya alaa keessatti yoo hirmaate kan ittiin himatamu. Kan umriin waggaa 43 Taylor kaleessa mana hidhaa federaalaa kutaa Floridaa irraa VOA'tti bilbiluudhaan akka jedhanitti abbootiin alangaa dhimma isaanii karaa sirriin taane ibsan sababiin isaas miseensonni maatii kanneen waa'ee isaanii dhugaa ba'uuf Laayibeeriyaa irraa dhufan ni doorsifaman jedhan. Oduu gabaasaa VOA James Baatiif Taylor akka himanitti ofii isaanii dararaa akka hin raawwatin dubbataniiru. Kun utuu ta'uu baate silaa maqaan isaanii galmee koomishina dhugaaf araaraa kan namoonni yakka waraana biyya keessaan himataman irratti tarreeffama ture jedhan. Itti dabaluudhaanis himati sun dhugaa utuu ta'eera ta'ee hojjettoonni dhaaba farra shororkeessummaa mootummaa Laayibeeriyaa maaf dhugaa hin bahin jechuun dubbataniiru. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pirezidaantiin Yuunaayitid Isteets Joo Baayiden Mooskoon Yukireeniin weeraruuf ennaa murteessitu tarkaanfii Ameerikaa fudhachuu maltu gita isaanii kan Raashaa Vilaadimiir Puutiin waliin gama viidiyoon ennaa marii geggeessan dubbataniiru. Raashaan daran Yukireeniin weerarti taanaan Yuunaayitid Isteetsiif michoonni Awurooppaa tarkaanfii dinagdee cimaa fudhachuun deebii kennuu jedhan. Kan kana dura goone caalaa Yukireeniif meeshaa waraanaa dhiyeessuun ni deeggarraa jedhaniiru. Kanaaf dubbii hammaataa adeemu kan akkasiif illee michoota keenya neetoo kanneen warreen gama bahaa cina jiran dandeettii itti dabalaa akka qabaatan ni cimsina jechuudhaan gorsaan nageegumsaa biyyoolessaa Jeek Suulivaan Waayit Haawusitti tuuta oduuf ibsa kennaniiru. Suulivaan akka jedhanitti Baayiden Puutiniif filmaata kennaniiru dubbii qabbaneessuuf dippiloomaasii jedhan. Akka Kireemlinitti Puutiin bara 2015 waliigaltee Miniskitti irra ga'ame hojiirra oolchuu ilaalchisee fooyya'inni argamuu dhabuu cimsanii dubbatan. Kunis lola naannoo Doombaas kan Yuukireen gama bahaa dhaabuuf yaadamee ka ture yoo ta'u Doombaas keessatti gochi tuttuqqaa Kiiv akkaan kan isaan yaaddesse ta'uu dubbatan. Hoogganaan Raashaa neetoon qabiyyee Yuukireen to'achuuf yaalii balaa qabu geggeessaa jira. Kanaaf naannoo daangaa Raashaatti waraana isaa walitti kuuse jechuun Kireemliin gabaasee jira. Bulchiinsi Baayiden mormituu isaa waliin walgahii gama viidiyoon innaa geggeessu yeroo lammataa ta'uu isaati. Baatii onkoloolessaa keessa pirezidantii Chaayinaa Xi Jinping waliin dhimma cimaa kabiroo waa'ee Taayiwaan irratti mari'atanii jiran. Waaltaa Center for American Progress jedhurraa Max Bergman akka jedhanitti Raashaan yoo Yukireeniin weerarti ta'e yoo itti milkaa'uun ishee argame Chaayinaan haala sana itti dhiyeenyaan hordofti. Kanaaf Taayiwaan ilaalchisee tarkaanfii fudhatamuu jiruuf akka waan qopheen ta'utti ilaaltii jedhan. United States abjuu Raashaan Yukireeniin weeraruuf akkasumas dhimma Chaayinaaf Taayiwaan ilaalchisee dura dhaabbachuuf qopheedha jedhan. Kanaaf weerara sana hambisuuf yaaluun immoo kaayyoo imaammata keenyaati jedhaniiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa United States kaleessa galgala koongiresiin hatattamaan dandeettii liqaa mootummaa federaalaa guddisuuf seera dandeessisu hordofuuf hanqinni kana dura argamee hin beekne tarkaanfii ittisuu dandeessisu raggaasisee jira. Sanatiinis kamisa borii tooftaa danqaa ta'uu ittisuuf tarkaanfiin fudhata jedhamee eegama. Kan amma jiru aangoo liqaa federaalaa doolaara tiriliyoona 28.9 dabaluuf koongiresiin seera kabiraa akka itti yaaduuf daandii saaqaaf. Koongiresiin dandeettii liqaa sanaa dabaluuf sagalee 222 yoo raggaasisu miseensota mana maree garee riippaabilikaanotaarraa nama tokko qofaa deeggere. Dandeettii liqaa dabaluun kana dura liqaa nurra jiru akka ofirraa hin baafne nu uggura. Bakka bu'aa dimokiraatotaa akka ta'an Steven Horsford
mana maree keessatti falmii geggeessame irratti akka ibsanitti koongiresiin inni kana dura raggaasise investimantiidha jedhan. Afaan yaa'iin mana maree Naansii Peloosii koongiresichi tarkaanfii hatattamaa yoo fudhate malee daafoonsa hamaa ta'uu mala jechuudhaan duraan akeekkachiisanii turan. Riippaabilikaanonni miseensota mana maree garuu tarkaanfii kana mormuudhaan liqaan kun warri sooshaalistii maallaqa isaan bal'eessan kan tiriliyoonaan lakkaa'amu baasuufi jechuudhaan riippaabilikaantichi miseensa mana maree Keevin Biraad dubbataniiru. Kanas kan dimookiraatonni baatii kana sanatiin ni raggaasisa jedhanii abdatan doolaara tiriliyoona 1.75 baasii biyya keessaaf gaafatan jechuu isaaniiti. Dimookiraatonni akka jedhanitti liqaan kun irra hedduun dilaala gad xiqqeessuuf baasii sagantaalee ennaa bulchiinsa pireezidaantii Doonaald Tiraamp ba'an kan riippaabilikaanonni deeggaraniif oola jedhan. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo gara gabaasaalee keenya itti aanutti ceenaa ammallee nu wajjiniin tura. Waggaa afuriin dura namootaan jireenya isaanii irraa buqqa'anii aanaa gara Dirreedawaadhaa fi Qolojoo keessa qubatanii jiranutu jiru. Namoonni kun amma rakkina keessa jira jedhaniituyyuu mufannaa dhiyeessaa jiru. Dhimma kana irratti Addis Chokkolee gabaasaa qopheesse qaba. Jaallanneen akka ittaanutti dhiyeessiti. Waggaa afur dura daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaaleetti walitti bu'iinsa uumameen kan ka'e Oromiyaa irraa buqqa'anii Millennium Paarkii Dirreedawaa keessa namoonni buufatan akka deebi'anii of danda'aniif deeggarsi barbaachisu nuun kennamne jechuudhaan raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsanii jiru. Waltaasisaa koree buqqaatotaa ta'uu kan dubbatan Boko Hasan bakka qubatanii jiran keessaa akka ba'an gaafatamus dubbataniiru. አራቱ አመት እኛ መጀመሪያ ያለንበት ቦታ ያው ችግር ተፈጠረ ሰላማትን ወደዚህ ወጣ ስንመጣ ደግሞ ያው አንድ ቦታ እዚህ አንድ ምሌምበርኬና እዚህ ወጣ bakka turre iddoo gaarii hin taane sanatti waggaa afur dura rakkoo uumameen nagaa barbaada iddoo kana dhufne paarkii Millenniumii fi waaltaa dargaggootaa gidduutti bakka lamatti qoodamne walakkaan keenya gara naannoo Shinillee Amaluu jedhamutti geessaman kana sitti hafne gadhiisaa nuun jechaa jira dhaabbati kun nuti immoo iddoo nuu kennaa jechuun harka mootummaa eegaa jirra jedhan. Erga dhiyeenya kanaa kaasee tajaajila nyaataa bishaan qulqulluu fi wal'aansa fayyaa seeraan argataa kan jiru kanneen dubbatan ni jiru. Gama kaaniin buqqaatonni Dirreedawaa keessa jiran kanneen 4,000 caalan bakka qubatan keessaa ba'anii akka of danda'an ta'aniiru jechuudhaan bulchaan bulchiisa naannoo Somaalee Mustafaa Mahammad feesbuukii ofii irratti barreessanii jiru. Paarkii Millenniumii Dirreedawaa keessa buufatee yeroo jirutti barnoota yuunivarsiitii xumuree eebbifamuusaa kan ibse Eliyaas Geetu mootummaan isa dabalatee abbaa warraa 527 bakka Jeendii jedhamu lafa akka kenneef dubbata. Buqqa'ee kan dhufes Matahaaraa irraa ta'uu fi paarkii kana keessa waggaa afur turuu ibseera. ቤት አልተሰራም ግን እኛ ነው እዛ ሄደን ማለት ነው በእኛ ሸራ ማለት ነው እኛ ሸራ ነው የተሰራ እንጂ እነሱ ገና ቤት አልተሰራም ግን ቦታ ተሰጥቷል manni nu ijaarame hin jiru garuu nuti dunkaana dhaabbanne keessa jiraataa jirraa jedhe iddoo kabiraa lamattis kanneen paarkii keessa turan gosaan adda adda baafamanii akka qubatan ta'uusaas odeeffannoon jiru ni mul'isa. Ta'us garuu ammayyuu abbaa warraa 100 caalaan paarkii Millenniumii kan Dirreedawaa keessa kan jiran yoo ta'u warri kaan iddoo biraa eegaggeessamanii as nyaati bishaaniif tajaajilli fayyaa hanqachuusaa dubbatu. Oromiyaa keessaa buqqa'anii Dirreedawaa keessa kanneen buufatan iddoo duriitti deebi'uu kan hin barbaanne ta'uu waltaasisaan koree buqqaatotaa obbo Bakkur Hasan dubbatanii jiru. namni gararraa dhufeetti deebifames hin jiru jedhu. ቤቱም የተሰራ የለም እንደዚህ ወደ መጋላ አድ የሚባለው ከውርሶ ወደዛ መሰረት ጀምሮ ቤቱም ሳያልቅ ከ3 አመት በፊት ወስዶት ነበር መንግስቱ ለክ ቤቱን ጀማምሮት ለመቶ አባዋ manni ijaarame hin jiru wursoo darbee magaalaa adii lafa jedhamtutti
waggaa 3 dura bu'uurri ijaarsa manaa buufame ituun xumuramin mootummaanis fudhatee ture. Abbaa warraa 100f mana ijaaruu jalqabanii ituun xumuramin gidduutti dhaabate. Inni jalqabamees diigamee hojiin ala ta'eera jedhu. Buqqaatota Dirree Dawaa keessa jiran waliigalaan lakkoofsi isaanii 4,100 akka ta'u aangawoonni bulchiisa naannoo Somaalee ni dubbatu. Kanaan alatti magaalaa Baabbillee darbee kan argamtu bakka da'annaa Qoloojii keessa abbaa warraa 16,000 buqqaanii akka jiran ibsamee jira. Isaan kana akka of danda'an gochuuf maaltu ta'e? Deebiin argames kanneen Dirree Dawaa keessa jiran 4,000 dabalatee waliigalaan baqattoota 12,000 bakka qubatanii ba'anii akka of danda'an ta'uusaa bulchiisa naannoo Somaaleetti itti aanaatti gaafatamaa koomishina hojii ittisa balaa fi yaaddoo obbo Abdul Fattah Mohammad Abdii ibsaniiru. Waggaa kana keessa miseensota maatii 12,000 akka qaban abbaa warraa 2,445 deebisanii dhaabuuf karoorfamuusaa dubbatanii kunis attamitti akka ta'u innaa ibsan. መንግስት ማሰብ የተለያየ ቦታ ሪሎኬት ለማድረግ ነው ያሰበን። የሆነ ዶክመንት ያለ እቅድ አለ። ያ እቅድ ዱራብል ሶሉሽን ምን ኦፕሽን የሚባል እቅድ አለ። mootummaan iddoo adda addaatti qoodee deebisee dhaabuu yaadee jira. Karoorri jiru furmaata waariinsa qabu argamsiisuu ka jedhu tokkummaan mootummootaa fi mootummaan Itoophiyaa kan irratti waliigalanidha. Isa eegaa turre. Torban darbee koorporeeshinii misooma biyya Switzerland irraa itti gaafatamaan dhufanii akka karoora kaa'ameetti deeggarsa akka taasisan ibsan. Deeggarsi kennamu kunis hanga abbaa warraa 2,000 kan ta'u buqqaatota waggaa 5ffaa qabatan kan deebisanii dhaabuuf ka dadhabameef rakkoon kun kan isaan mudate waggaa 3 dura yeroo bulchiisa duraanii waan ta'eef kanneen caama lolaa bishaaniin rakkoo adda addaan buqqaan hedduu waan ta'aniif. Bulchiinsi waggaa 3 as haaraa dhufeef rakkisaa ta'uu obbo Abdul Fattah dubbataniiru. Waggootii dhufan 3 keessatti guutummaatti akka of danda'an gochuuf karoorri akka jirus ibsanii jiran. Manneen ijaaruu jalqabamanii karaatti hafan kun akkuma jijjiiramni biyyattii keessatti argameen jalqabaman iddoo tokkotti manneen 100 iddoo kabiraa lamatti immoo manneen 200 ijaaruuf ture karoorri jedhan. Rakkoo kontiraataa fi gatii meeshaalee barbaachisanii qaala'uun rakkoo godinaalee fi aanaa gidduu tureen lafarraa harkifate amma garuu maallaqa barbaanne itti fufnaa jedhan. Kanneen paarkii miliyeenamii Dirree Dawaa keessa jiran jedhu obbo Abdul Fattah hanqinni nyaataa bishaanii fi tajaajilli fayyaa isaan mudate dhiyeenyatti gara godina Shaballee deemuu jedhamee eegamaa waan jiruuf ta'u kan dubbatan yoo ta'u geejjiba isaan geessu eegaa akka jiranis buqqaatonni ibsanii jiru. Walitti bu'iinsa waggaa 4 dura uumameen Cinaaksan keessaa kanneen buqqa'an naannoo Jijjigaa kanneen turan 3,600 iddoo duraanitti deebi'uun ibsameera. Walitti bu'iinsa waggaa 4 dura tureen Oromiyaa irraa kanneen buqqa'an miliyoona 1 yoo ta'an bulchiisa Somaalee irraa immoo 660,000 turan. Bulchiisi naannoo Oromiyaa magaalaalee adda addaa keessatti kan qubsiise yoo ta'u bulchiisi naannoo Somaalee garuu kana gochuu dadhabuusaa ibsee jira jechuudhaan Addis Chakkol Dirree Dawaa irraa gabaaseera. Amma immoo gara qophii keenya itti aanutti isa torbanitti ceenaa qophii dimookiraasiiti. Muddee 9 fi 10 pirezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden walgahii dhimma dimookiraasii irratti mari'atu hooggantoota biyyootaatii fi akkasumas immoo hawaasa sibiilotaa akkasumas qabeenyee warra abboota qabeenyee dhuunfaatii wajjiniin sadarkaa addunyaatti taasisuudhaaf deemu walgahii kana irratti biyyoottan Afrikaa keessaa hooggantoonni biyyaa gara 15 ta'an hin hirmaatu jedhaniiru. Hooggantoonni Itoophiyaa, Eertiraa fi Somaaliyaa hirmaachuun isaanii amma ammaatti hin beekamne dhimma kana irratti gabaasa dursee qophaa'etu jira kanatti aanee dhiyaata. Walga'iin kun addunyaa iddoo hedduutti deemokiraasiin duubatti sigigaataa yeroo jiruu fi ejjennaa deemokiraasii kan Ameerikaa homtuu qabdu gaaffii keessa yeroo seenee jiruutti.
Maayinamaar keessatti waraanni biyyattii mootummaa qabachuun caasaa filannoo Biraaziil irratti miidhaan pireezidaantii biyyattiin gaggeeffamuun ajjeechaan pireezidaantii Heeyitiif Afrikaa keessatti fonqolchi mootummaa hedduutu gaggeeffamee jira. Bara 2021 keessatti kan armaan olitti maqaa dhaaman bakka deemokiraasiin keessatti iddoo dhabee fi addunyaan itti ragaa ta'edha. Kunis mariin gama marsariitiin muddee 9-10 gaggeeffamuuf jiru kan pireezidaantii Joo Baayiden keessumsiisuuf jiraniif duddubbee seenaa turee ta'uuf deema. Itti gaafatamtuun pireesii kan White House Jen Psaki akka jedhanitti. This is an opportunity for leaders to discuss the challenges and opportunities facing democratic governments and how democracies can deliver for their citizens based on the summit pillars of strengthening democracy, defending against authoritarianism, fighting corruption, and promoting respect for human rights. Rakkoof carraalee mootummoota deemokiraatawaa ta'an mudatan irratti hoogganoonni mari'achuuf kun carraa gaariidha. Kana malees deemokiraasii jajjabeessuuf bu'uura walga'iin kun kaa'u irratti hundaa'uudhaan attamitti deemokiraasii lammiiwwaniif kabajuun akka danda'amu dubbatu. Kanas abbaa irrummaa fi malaammaltummaa faccisuudhaan kabajamuu mirga namoomaa jajjabeessuun ta'a jedhan. Pireezidaant Baayiden addunyaa irratti deemokiraasii jajjabeessuuf yeroo duula filannoo gaggeessan waadaa seenan keessaa inni kun tokko yoo ta'u walga'ii biyyootiin 110 ta'an irratti hirmaatan kunis qaamuma sanaati. Jaarmiyaa addunyaa irratti dhaabbata deemokiraasii babal'isuuf jajjabeessuuf hojjetu The National Endowment for Democracy jedhamuuf ittaanaa pireezidaantii ka ta'an Christopher Walker akka jedhanitti. The mobilization and the awareness raising and the focusing of the collective mind on these important democracy issues has already been a very salutary step taken by the administration. Sochii fi dadammaqiinsi jiru dabaluun dhimma diimokiraasii irratti yaada adda addaa dhiyaatanitti fuulleffachuun kun tarkaanfii akkaan bu'a qabeessa bulchiinsi jiru fudhatedha jedhaniiru. Hoogganaan Chaayinaa Xi Jinpingiif kan Raashaa Vladimir Putin walga'ii kanarratti hin affeeramne. Mariin kun addunyaan Raashaa fi Chaayinaa faallaa hiriirsuuf akka hin taane ifatti ka beekame yoo ta'u dhiibbaan abbaa irrummaa isaanii dabalaa dhufee jechuun kan Baayiden yaadan sanaaf deeggarsa argachuuf carraa tokko ta'a. Piroofeesara saayinsii siyaasaa ka ta'an Sayid Godaaraa fi Mildred Kemper akka jedhanitti. Bringing together democracies is in many ways a strategy that's designed to draw a line between the United States and its allies and Russia and China and really to try to call on those states to choose a little bit. Democracy jiran walitti finna jechuun karaa baay'ee United Statesiif waltaatonni ishee fi Russia fi China gidduutti tooftaa ittiin sarara kaa'anidha. Mootummoonni kun waan xiqqoo akka filatan taasisa. Itti toluu dhiisuun waan nama ajaa'ibsiisu miti. Mootummoonni akka Kooriyaa Kibbaa fi Jarmaniin badhaadhina gama diinagdee isaaniif dhugumatti Chaayinaa irratti hirkatu jedhan. Ministeera haajaa alaa Chaayinaa Lulu Chiang akka jedhanitti walga'iin kun tokkummaa addunyaa miidha. It divides countries into different levels of hierarchy. Labels them as Kun sagalee Ameerikaati. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata United States calaqqisu isiniif dhiyeessina. Gaanfa Afrikaatti jilli addaa United States Jeffrey Feltman rakaa nageenyaa United States yookiin US Institute of Peace jedhamu keessatti haasaa godhaniin waraanni Itoophiyaa keessatti taasifamaa jiru tokkummaa birmadummaa fi tasgabbii biyyattii akkasumas walitti dhufeenya biyyattiin United States fi hawaasa addunyaa wajjin qabdu irratti badiinsa uumaa jiraachuu isaa dubbataniiru. Gareewwan walitti bu'iinsicha keessatti hirmaatan hunduu sarbiinsa mirga namaa fi dhumiinsa raawwachuu isaanii United States hin amantii jedhaniiru Ambassador Feltman. There have been credible, documented, persistent reports by a wide range of sources about these abuses and atrocities. Looting, displacement,
executions, reports of rape and sexual violence as a tool of war, with the Ethiopian National Defense Forces, the Eritrean Defense Forces, the Amhara Special Forces, and the TPLF all implicated to some degree. Sarbiinsi mirga namummaa fi dhumiinsi raawwatamuu isaatii fi ragaaleen amansiisaa ta'an jiraachuu isaanii gabaasaaleen maddaawwan baay'ina qabaniin galmaa'an jiru. Saamichi, qe'ee buqqa'uun, ajjeefamuun, gabaasaaleen dirqiin gudeedamuu fi okkorri saalaa humna ittisa biyyaa Itoophiyaatiin, humna ittisa Eertiraatiin, humna addaa Amaaraatiin, adda bilisummaa uummata Tigraayin amma tokko raawwatamuu agarsiisu jedhan Ambaasaadder Feeltimaan. Ji'a adoolessaa irraa jalqabee adda bilisummaa uummata Tigraay walitti bu'iinsicha gara bulchiinsa naannoo ollaatti babal'iseera. Adda bilisummaa uummata Tigraay akka naannoo Affaarii fi Amaaraa gallakkisee bahu Yuunaayitid Steetsi waamicha dabarsuu itti fuftee jirti. Yeroodhuma wal fakkaatuun mootummaan Itoophiyaa karaa gargaarsa namoomaa fi daldalaa addaan kutuudhaan jiraattota naannoo Tigraay beelaa fi saaxileera jedhan Ambaasaadder Feeltimaan. To meet the basic needs of Tigray's population of 7 million, the UN has been clear. At least 2,000 trucks of supplies are needed per month. Since the beginning of July, only 1,100 trucks in total have entered Tigray. Fedhii uummattoota Tigraay miliyoonii 7 ta'an guutuudhaaf. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ji'atti akka konkolaattonni fe'iisa gargaarsaa 2,000 Tigraayin seenanii barbaada. Jalqaba adoolessaatii kaasee konkolaattonni fe'iisaa Tigraayin seenan waliigalatti 1,100 qofa. Mootummaan tarkaanfii lammii biyya isaa beelaaf saaxilu fudhatuu fi hojii akkanaa hojjetu tasa hin jiru. Yuunaayitid Steetsi gargaarsa lubbuu baraaru lammii Itoophiyaa hundaaf raabsuu dursa kennuudhaan itti fufti. Akkasumas gareewwan walitti bu'insicha keessaa harka qaban gaazii boba'aadhaa fi maallaqa dabalatee gargaarsa namoomaa guutummaan akka warreen barbaachisuuf ga'uu danda'u akka taasisan Yuunaayitid Steetsi ni gaafatti. United States fulbaana darbee ajaja Pireezidaanti Baayiden mallatteessan irratti hundaa'uudhaan warreen jeequmsicha babal'isanuu fi gargaarsa namoomaatii fi daanqaa ta'an irratti murtoo qoqqobbii dabarsuudhaaf qophii qabdi. Tarkaanfiin ajaja qoqqobbii inni jalqabaa sadaasa 12 namootaan dhuunfaa fi jaarmiyaalee Eertiraa 6 irratti labsameera. Akkasumas gareewwan biroo harka keessaa qabanis ni xiyyeeffannaa jechuudhaan akeekkachiisaniiru Ambaasaadder Feeltimaan. United States guutummaa biyyattiitti tasgabbiinii fi badhaadhinni Itoophiyaa akka deebi'ee ijaaramu akkasumas akka Itoophiyaan hoggansa naannoo fi addunyaa irratti bakka isheetti deebitee argamtu barbaaddi. Bu'iin akkanaa immoo hoggantoonni Itoophiyaa qawwee isaanii lafa kaa'anii fala nagaan jireenyaa akka barbaadan kan gaafatudha. Kan kanaa olitti dhageessan ibsa gulaalaa kan imaammata United States calaqqisu ture.